Nagini Hadrusu Kabajam Totada Watatormia Media Network Oduu Ijoo Guyyakana Asirittiman Sirayi Sabatim. Humnoonni Finxaaleyyi Amaaraa Godina Wallagga Bahaa Anaakii Iraamutti Gandoota 10 weeraruun dhalattoota Oromoo guutumatti buqqisanii jiraachuun himamem. Ajjechaa suukkaneessaan humnoota kanneen raawwatamus itti fufeem guyyaa kaleessaa lubbuun namoota 3 darbuu jiraatotarraa odeeffanneeti jirra. Weerarri daangaa ce'uun raawwatamu kun ammas itti fufeera. Namoota buqqifamaniifis birmannaan taasifame hin jiru jedhu jiraattonni. Ethiopia dabalate biyyoota 43 keessatti namoonni miiliyoona 45 ol ta'an yaaddoo beelaa jira jiraachuu dhaabbata mootummoota gamtoomaniitiin sagantaa nyaataa addunyaa beeksise. Gabaasni sagantaa nyaataa addunyaa dhaabbata biyyoota gamtoomaniitiin ifa ta'e akka mul'isutti lakkoofsi namoota beelaaf saaxilamanii waggaa tokko keessatti miiliyoona 3 dabalatee jira. Biyyoota lammiileen isaanii balaa beelaa jalatti kufan keessaa immoo Itoophiyaa, Yaman, Sooriyaa, Afgaanistaan, Angoolaa, Soomaaliyaa, Burundii fi Madagaskar fa'a kan argaman ta'uera gabaasni kuni. Walfixiinsa uummataa uumuuf shirrii xaxamaa jiru fashalaa'uu akka qabu mootummaan naannoo Tigraay yaamicha dhiyeesse. Qabsoo haqaa uummanni Tigraay taasisaa jiru irratti uummata nagaa kakaasuu fi yaaliin uummattoota gidduutti dhiiga lammiilee bilaasha dhangalaasuuf taasifamaa jiru hirmaannaa uummataa guutuu Itoophiyaatiin fashalaa'uu akka qabu mootummaan Tigraay ibsa baaseen waamicha taasiseeti jira. Olola rakasaa facaasuudhaan qabsoo haqaa uummata Tigraay xiqqeessuun hin danda'amu kan jedhe ibsi mootummaa naannoo Tigraay kun kakaasiin dugugaa sanyii dhala namaa Abiyyi Ahmed Finxaaleyyi Amaaraa taasisaa jiran shira uummattoota biyyattiitii walitti buusuuti waan ta'eef uummattoonni biyyattii dura dhaabbachuu qaba jedheeti jira. Humnoonni Tigraay naannoo Amaaraa naannawa nifaas mawucaa jedhamu wayita to'atanitti dubartoota gudeeduu saamuu fi haleellaa qaamaa raawwachuu Amnistii Intarnaashinaal qoradhee argadde jedhe. Gabaasa ragaa warra bahanii fi haakimoota irraa odeeffadheen hojjedhe jedhu kanaan Amnistii Intarnaashinaal gochoota dirqeen gudeeddee 16 ragaa hospitaalaa mirkaneeffanneen dubartoonni 16 gareedhaan gudeeddamu gabaase. Gabaasni kun dubartoonni gudeeddaman qabeenya dhuunfaa isaaniis saamamuun eera. Humnoonni Tigraay deebii Amnistii Intarnaashinaaliitiif kennaniin gochoota akkanaa irratti araarama akka hin qabne kan kaasan yoo ta'u gocha akkanaa namoonni hojjetan gaafatamummarraa akka kaasan himaniiti jiru. Onkurama siyaasa Itoophiyaa hordofee biyyoonni fi dhaabbileen idil addunyaa lammiilee fi hojjettoota isaanii Itoophiyaa keessaa baafachaati jiru. UK'n lammiilee ishee saffisaan Itoophiyaa akka gadhiisan akeekkachiifteeti jirti. Zaambiyaan lammiilee ishee Itoophiyaa keessaa nagaan baafachuu himte. Kubbaaniyaan guddichi tajaajila teleekoomii kennu Saafaariikoom hojjettoota isaa Itoophiyaa keessaa baasuu himeeti jira. USA, Denmaarkii, Itaalii, Saawud Arabiyaa, Zaambiyaa dabalatee biyyoonni addunyaa baay'een isaanii Itoophiyaa akka bahan humnooti mootummaa giddugaleessaatiin wal lolan giddugaleessa biyyattiitti dhiyaachuu hordofee lammiilee isaanii baafachaati jiru. Mootummaan Itoophiyaa hojjettoota dhaabbata mootummoota gamtoomanii hidhe. Hojjettoonni kiyyaa 16 fi maatiin isaanii Finfinneetti na jalaa hidhaman kan jedhe dhaabbanni biyyoota gamtoomanii UN hojjettoonni koo akka saffisaan hiikkamaniif mootummaa Itoophiyaa wajjin hojjetaa jira jedhe. Baatii muraasa dura qondaalota olaanoo UN gochaawwan walabummaa biyyaa cabsaniif yaaddoo nageenya biyyaalessaa ta'an narratti raawwatan jechuun himattee qondaalota dhaabbatichaa 7 kan ariitee Itoophiyaan dhaabbilee gargaarsaa biyyaa baasuun imala biyya Sooriyaa irra jiraachuutu dubbatama. Oduun Ijoo ammaaf qabanne kana fakkaata qophiileen Oromiyaa Miidiyaa Neetworkiitti fuun horaa bulaamu.